Dhaabbanni siviilii hawaasaa ogeessota seeraa mirga namummaaf jedhu haala qabiinsa mirga namummaa fi to'annoo shakkamtoota irratti hooggantoota fi miseensota poolisii magaalaa Adaamaaf leenjii kenne. Dhaabbanni siviilii hawaasaa ogeessota seeraa mirga namummaaf erga hundaa'e waggoottan 7 kan lakkoofsisee yoo ta'u eegumsa mirga namummaa irratti hojjechaa kan jirudha. Bulchiinsa sirna haqaa yakkaa mirkaneessuudhaaf qaamoleen haqaa gahee fi itti gaafatamummaa adda addaa qabu. Bu'uuruma kanaan mirga namummaa fi qajeeltowwan bu'uuraa mirga namummaa fi seerota mirga namummaa sadarkaa addunyaa fi ardiilee maal fakkaataa akkasumas mirga namummaa shakkamaa kabajuu fi kabachiisuu keessatti gaheen poolisii maalinni kan jedhu irratti leenjichi kun kan kennamu ta'uu eerameera. Kaayyoon leenjichaa qorattoonni yakkaa mirga shakkamaa kabajuu fi kabachiisuu irratti gahee isaanii akka baatan ta'uu daayirektara dhaabbata siviilii hawaasaa ogeessota seeraa mirga namummaaf obbo Ammahaa Makonnan ibsaniiru. ወንጀልን በማውጣት እና አጥፊዎች እንዲቀጡ በማድረግ ሂደት ውስጥ ደግሞ adeemsa yakkaa saaxiluu fi balleessitootni akka qabaman hojjechuu keessatti namoonni yakkaan shakkamanii qabamanii kunniin sadarkaa heera mootummaatiin mirgootni raggaasifameef jiru. Kanaaf hojii kana keessatti abbummaan kan qooda fudhatan poolisoota waan ta'aniif gama kanaan yeroo yerootiin leenjiin hubannoo cimsuu kennamuu qaba waan ta'eef leenjiin kunis sochii gama kanaan jiru kan deeggaruudha. የተጠርጣሪ ዜጎችን መብቶች ባከበረ ሁኔታ የመስራት አቅሙን የማሳደግ ዓላማ ነው ያለው ማለት ነው። Hoogganaa itti aanaa biiroo abbaa alangaa Oromiyaa obbo Kumsaa Araarsaa qaamoleen seeraa heera kabachiisuuf dursa ofii isaanii kabajuu waan qabaniif leenjiin kun hubannoo guddaa kan uumu ta'uu dubbatan. Namni biraa akka kabaju heera mootummaa akka kabaju gochuun dura ofii keenya heera mootummaa kabajuu qabnaadha. Erga kabajnee booda immoo kanneen heera mootummaa cabsan yookaan immoo sanarraa seerota maddan cabsan kabachiisuu danda'uu qabna jechuudha. Isa kana kabachiisuu irratti hojjechuun nurraa eegamaa jechuudha. Kanaaf leenjii kana keessatti mirgi namummaa inni namoonni shakkamanii to'ataman isaanirraa akkaataa kamiin jechi irraa fuudhama akkaataa kamiin qorannoon hin beektanii miti kan hin beektu jireenya keessanii hojii keessanii waan bal'aa isinitti na caala beektu taaktikaaf teekniikni qorannoo maalidha kan jedhu ani hin beeku waan isinirraa badhe malee jechuudha. Kanaaf waan hojjennu bu'aa qabeessa taasisuun kan dandeenyu akkaataa heeraatiif mirgoota namummaa heerarra taa'an of eeggannoo goonee adeemsa sanaan deemuu kan dandeenyu yoo ta'edha jechuudha. Kanaaf dhaabbanni kun akkaataa kanaan hubannoon keenya akka dabalu mirgoota namummaa irratti hubannoo akka argannu kan ammoo hojii keenya keessatti akka hiiknu carraa nuu kennanii isaan galateeffachuun barbaada jechuudha akka kootti. Maattonni leenjichaa gama isaaniitiin baroota dheeraa mirgi namummaa shakkamtoota sarbamaa turuu isaa kaasanii waggoottan dhiyoo asitti jijjiiramni guddaan jiraachuu isaa kun immoo bu'aa leenjiiwwan akkanaa ta'uu isaa himaniiru. Leenjiin kun hidhannoo fi galaa guddaa nu ta'a jennee yaanna. Hojiin caasaa nageenyaa taateewwan adda addaatu isa qunnamaa oola. Arra leenjii kanarraa waan guddaa hidhannoo galaa guddaa nu ta'a jennee yaanna. Tokkoffaa qulqullina hojii keenyatiif qabiisa mirga namaatii egaa nu bira geessaa ta'u yeroo dhaqnee shakkamaa tokko fuun akkamitti akka to'achuu dandeenyu mirgi isaaf kenname jira. Mirgi heerri mootummaan kenneef san irratti hundoofne shakkamaa kana akkamitti karaa seeraatiif seera qofaan badii isaatiin akka inni gaafatamu gochuu keessatti leenjiin irraa hubannoo guddaa nuuf kenna jennee yaanna. Ani bara dheeraadhaaf qorattuun ture mirgi namummaa kana qabiinsa shakkamtoota irratti harcaatiin tokko hin tureeyyu. Harcaatiin ture sun maaliin mirga namaa dhiibuun kun nama reebuun kun dhugaa dubbadhu jedhanii daddarbuun kun hin ture. Garuu erga leenjii kana daddabalnee fudhanneen booda mirga isaatiif dirqama isaa adda baafnee mirga isaatiif itti himnee saneen booda ofitti siqsinee shakkamaa soo ta'e mirga isaa sarbuu akka hin qabne lammaffaa immoo sa'aatii 48 keessatti mana murtii dhiyaachuu akka qabu mirga isaa eegnaaf jechaadha.